Yoo dandeesse dhimma dhuunfaa keenya keessaa ba'iitii waan dandeessu hunda godhi. Xumureera. Kanammoo fudhachuun jaalala osoo hin taane dirqama hunda keenyaati. Kanaaf gurra na hoosisa kaa. Yoo bubbullee waan hedduu dhageenya. Na arrabsaa jirtaa? Sitti beekameera? Anaan odeessituu? Dhiifamni akka qabamu. Hapheen meeshaa cabe walitti qabsiisa malee iddoo isaatti hin deebisu. Gifti? Ma? Gifti balleesseera. Garuu immoo waan hundumaa haasoo qaba. Amma osoo hin barbaadu. Na dabarsina deemu. Kaleessa biiroo kee durii deemee asii gadhiiseetti naan jedhan. Iddoon si argadhu dhabee baay'ee rakkadha. Har'a immoo asiin akka galtu dhagee guyyaa guutuu asan oole. Piliis si'a tokko qofa na haasofsiisite. Amma hin danda'u. Deemuu qabu. Gifti? Ganamaan dhuftee karra kiyyarra waan dhaabbatteef si taasisuuf dhufe malee akka hojii keef ija kiyyoo arguun barbaadu. Gifti akkasin jedhe balleesseera. Balleessaa qofa immoo dhiifama siin jechaa jira. Dhiifamni akka qabamu. Hapheen meeshaa cabe walitti qabsiisa malee iddoo isaatti hin deebisu. Jireenya namaa akkuma salphaatti jeeqanii deemanii salphisanii dhiifama gaafachuun hiikaa dhiifamni qabu gatii dhabsiisu ta'a. Hundaafuu dhiifama siif godheera. Kana booddee iddoon jiru hin beeknu. Gifti an salphiseen ilaalee bar. Yeroo sana xiqqoo miirri koo miira gaarii keessa hin turre. Kanaafan carraan argadheen gara Noorwee deemuu filadhe. Tariyyoon sitti yaada koo waan jijjiirsitu natti fakkaati. Lammataa immoo ija keessa si ilaalaa. Fidhiisee deemuuf hin jedha sitti immoo baay'ee natti ulfaate. Erga achi gees wantoonni akkan yaadinaaf hin taane. Namaa wajjin walitti bu'ee xiqqoo haala gaarii keessa hin turre. Booda garuu dafee hojjedhee wantoota nu barbaachisan fidii dhufuufan dhamaa ture. Egaa jireenya akka yaadan namaaf hin taatu. Kanadha wanti uumame. Amma garuu suma qofaaf jedheen dhufe. Please, ofirraa nan eegin. Ilaa yeroo barbaaddu na dhiistee deemtee yeroo barbaaddu dhuftee iddoo sanatti kan na agartu ani meeshaa miti. Wanti baay'ee gara naguu maal akka ta'e beektaa? Ijoollee doormiitiin beekan nama guddaadha. Akka nama guddaatti yaadaa jaalala beekaa jedhee isaanitti himee ture. Ati garuu hojii keetiin nama xiqqaa ta'uu keenyatti agarsiiste. Amman mooraa yuunivarsiitii sanaa keessaa bootti mataa koo ganna qabaachiste. Kana caalaa homaa osoo hin barbaadu. Kanaafuu yoo dandeesse kana booddee nan hordofi. Gifti! Gifti! Please, Gifti!
Akkam bulti? Nagaa koodha. Ati akkam? Jira. Akkamitti qotas gabbuufte? Yaa amma haala gaarii irra jira. Galatoom. Namoo mana kana ergan dhufe yeroo gabaabaa ta'us hangan si argetti ati mucaa kolfa jaallatu mucaa naamusa gaarii qabdudha. Guyyoota lamaan kana garuu haala gaarii keessan jirtu. Waan ati keessa jirtu beekee sirreessuu dhabaadhus yeroo kanatti si bira dhaabbachuun barbaada. Galatoom deebishu. Garuu amma kana addeessaa miti. Ati amma dandeessu hojii kee irratti xiyyeeffadhu. Akkas naan hin jedhin. Namni hojii ni dursa. Ani immoo guyyaan mana kana dhufee kaasee waan ati na waliin dadhabdee tasan dagadhu. Mana kana dhufee hojiin jaalladhu akkan hojjedhu. Namoota waliin akkamitti akkan hojjedhu. Dhaabbilee akkamitti akkan dubbisu. Baay'ee isaasitu na barsiise. Ati oolmaa guddaa narraa qabda. Kun oolmaan jedhamu hin deebishu. Dirqama istaafiin tokko raawwatuun taasise. Isa dhiisitii ammas dhimmi biraa uumameera. Dhimma maalii? Oomisha aannanichaa billoo kwaalitiidha. Kana yoon itti meemmoo nan amantu. Akkamitti akkanitti muna dhibbisee jira. Kun rakkoo maalii qabare? Situ akkas godhi miti. Ati bu'aa qorannoo dhiyeessiteef. Kana immoo fudhachuun jaalala osoo hin taane dirqama hunda keenyaati. Yaa deebishu. Sirrii jette. Itti himuun koo dirqama. Deebishu. Ati garuu baay'ee galatu. Rakkoo hin qabu. Ati tasgabbaa'eeti waan hundumaa hubachiisi tole? Tole. Ilaa. Isa kana jala sarari. Isa kana moo gidduutti buti. Yeroo darbee sitti meen ture. Ifama boos nan dagadeen. Seeni. Dafi sirreessi. Xaleecha irra deemuu qaba. Tole. Maal ajajjamu? Riizaaltii laaboraatoorii ilaaleera. Qulqullinni aannanichitti oomishamee baay'ee gad bu'aadha. Kanaafuu irra deebi'anii fooyyessanii oomishuu qabu. Yoo kan hin taane haala kanaan oomishicha gabaaf yoo dhiyeessine amanamummaa dhaabbanni keenya uummata biratti qabu dhaba. Kana. Ilaa. Dhimma dhuunfaa keenya dhimma hojii keessaa baasi. Amma haasa'aa kan jirru dhimma hojiiti. Hojiin kun immoo hammam akka nu barbaachisu irra deddeebi'ee sitti hima. Ati immoo hojiin kun hafuu isaatiin aan jechaa jirta miti? Kamoon irra deebi'anii oomishuu taanaan hojichi itti fufuu danda'a. Hin ta'u. Isa yaadi. Yoo dandeesse dhimma dhuunfaa keenya keessaa ba'iitii waan dandeessu hunda godhe. Xumuriira.
Deebishaa akkam? Nagaa. Waan harti fakkaata. Naarri. Garuu al tokko tokko waan qoostu beeki. Callisanii haasa'urra itti yaadanii haasa'uun gaarii natti fakkaata. Naaf hin galle. Isa biratti immoo na dheekkamaa jirta. Ani maalan si dheekkama? Waan ati callistee akka qoosaatti dubbatteen jarri lamaan ol jeeqan. Yoo dandeesse kana booda waan dubbattutti yaadii dubbadhu. Boris maal akka uumamu beekama. Gorsa keef baay'ee galatoomi. Homaa miti. Ayee bukaatoo namoo meeqa dandeenya? Yoo dandeechi. Nan baadhas yaada. Bor deebii ganama manaa baatee hamma biiroo seentutti hordofeera. Bilbilammoo yeroo dheeraadhaaf haasa'aa turte. Gidduu gidduutti hin kolfiti. Uffannaan ishee immoo wandaboo gad dheeratu wayidha. Rifeensi ishee immoo shurrubbaadha. Har'a namni ishee hordofe hin jiru. Har'aaf kana. Firoomsa. Mucaa namoo jedhamu kana afaan beektanii itti himaa. Piroojeektiin kun karaa kamiinuu milkaa'uu qaba. Akka beektanitti wal hubachiisa. Wanti kun garan guyyaa jalqaba dhufe sanatti nu deebisa. Qoosaa jirra miti. Hojiitti jirra malee. Giiftii namoonni akka kokkolfu kana miti. Wanta isa hin amansiifne irratti tolan jiru. Hamman danda'etti wanta dhugaa qofan hojjedhaa jedha. Wanti cimta utaanaan immoo namoo amansiisuun hin cimu. Ani waan sobaa yookaan waan hin taane hojjenna jechaa jiru. Piroojeektiin kun karaa kamiinuu milkaa'uu qaban jechaa jira. Kun immoo ana qofa osoo hin taane hunda keenya nu ilaallata. Tole yaala. Inni yaallaa miti. Ni milkeessinaa jedhe. Ni milkeessina. Yaa! Maal si gargaaru? Ifama. Al tokko tokko garuu wanta sirratti argu gaarii miti. Waa'een koo si ilaallata? Waa'een kee ilaallachuu dhiisuu danda'a. Garuu immoo wanta ati gootu karaa biraan nu bira sin ga'a. Kanaafuu waan gootu sirriitti ilaalladhu godhisin jechuu barbaadeen. Ahaa. Waa'een namoonni ilaallata jechaa jirta qaba. Eeyyee. Maaliif nan ilaallatu? Waliin nan hojjedha miti? Nutis waliin hojjenna. Isayyuu si dura waliin turre. Garuu akka kee kana gugudhachaa hin jirru tolee. Waliin turuu dandeessu. Ani garuu waa'ee waliin turuu osoo hin taane waa'ee waliif yaaduun dubbachaa jira. Sitti immoo yoo dandeesse giiftiidhaan jaallatamuuf jettee waan argite hunda naaseen. Haati koo maallaan jette turte seeta. Intala koo dubartii odeessitu hin ta'e naan jette turte. Na arrabsaa jirta?
Sitti beekameera? Anaan odeessitu? Sin arrabsine. Sittin himu. Hundaafuu of qabitulee. Odeessituu? An seenaa miti sittin agarsiisu taanaan. Nan beektu sittin agarsiisa immoo. Kan harka keetii argatta. Ilaala. Giiftiin baay'ee sitti taateerti. Dhuguma akkuma isheen jettu kana immoo sababa ishee waliin ol dhabdeef hojii kana kuffifte yoo ta'e sirreessi. Sirreessi. Nuufis yaadi malee namoo. Nu isallee isin lamaan gidduutti rakkanne. Maarree waan ishee waliin qabdanii alatti fixadha. Ajandaan keenya waa'ee hojii ta'uu dhiisetti waa'ee keessan ta'aa jira. Jarrana maal taatanii? Nuti namoota gurguddaadha. Dhimmi dhuunfaa keenyaa fi dhimmi hojii garaagaraa akka ta'e sirriittan sirreessee beeka. Yoona namanni deemaati riizaaltii laaboraatoorii ilaalaa. Oomishichi uummata keenyan fayyadu. Daa'immaniifis bu'aa qabu. Akkamittiin kana beeksisna? Guys, isheen akkasa jettu. Isin garuu namoonni nama akkamii akka ta'e hin beektanii? Please isinillee nu hubadhaa malee. Isin kan nu hubanne eenyuun nu hubata? Dhiisi firoo. Ishee jaalala mucaata akkasuudha natti fakkaata. Tasgabbaayi. Wanta jiru ishee hubachiisu na yaala. Ati immoo asumatti na eegilati. Tole. Tole. Ay jaalala. Wannati nun goone jira. Budicha naaf dimi. Deebii. Dalo. Kottaame. Dafaaka. Dalo. Yeroo namni si waamaa qaqqabattu. Ila. Yoo jara kana lamaan walitti araarsine malee furmaatiin jiru. Hojiirraa ari'amuu keenya. Keessaa baaftee wanti kun guyyaan jalqaba dhufetti nu deebisuu danda'a naan jette. Maal jechuudha? Hojiirraanis narree jechuu isheedha? Guyyaa isheen jalqaba dhufte waan adda baasu ture. Nuti maal goonee fari'amna? Maaliif dhimma isaanii gara keenyaaf hojjetu? Achitti hin xumuratanii? Hojiin hin hojjetamu taanaan hojiirra ari'amuun waan ol miti. Amma isa dhiisaatii mala ittiin olitti araarsuu qabnu fida. Amma kanas sinirra barbaachisa. Nuti maaliif walitti isaan araarsina?
isaan yeroo barbaadan haa araaraman. Naaf hin galle jechuun waan irratti ol lolan isaantu beeka. Kanaaf iyyuu yeroo barbaadan itti araaraman. Ati walitti araaramuu isaanii hin barbaaddu qaba. Sila isa waliin baatee galtaa. Maaliif walitti araarsinaa? Deebi. An kana naman simatu jechaa jira? Eeyyee. Waan namni ilaalinne keessan seenuun jedhe. Kanumadha. Kanaaf gurra na hoosisa kaa? Yoo bubbulle waan hedduu dhageenya. Kan seenaatuun jedhu kan ishee kanaan moo caalu? Lalo. Ishee dhiisiitii. Fala fiduu qaba. Fala fiduu qaba. Ifama Giftii. An sila kanan ta'uu jedheef waan ullalleef miti. Aannanichatu baay'ee billoo kwaalitii waan ta'eef. Isa yeroo darbeefis dhiifama. Inuu akkasitti dubbachuun narra hin turre. Waan biraatti qabameetani. Ifama guddaa. Anis dhiifama. Balleesseera. I think of jaalladheera natti fakkaata. Suuta jedhee si gaafachuun hin danda'an ture. Sorry. Waan si dhibu laloon dhuftee Giftiin ifama si gaafachuu barbaadde deemiti haasofsiisi gaafa naan jettu hin amanneen ture. Garuu ati jijjiiramteetta. Maal? Ani moo? Laliseedhaan moo? Eeyyee. Iddoon buna dhuguutti dhuftee? Namu Giftiin ifamaa. Inni hojii dhimma dhuunfaa keenya natti fakkaateetudha. Hojichi immoo nu barbaachisa. Malee hammina yaadeen miti ifamaa sin jetteetti. Ati immoo dhiira. Dursitee deemtee ifama gaafachuu qabda. Akkuma beektu nuti shamarran mo'amuu barbaannu. Jaalalaan taanaan garuu garaan keenya hin danda'u. Kanaafuu deemi ifama gaafadhu. Namu. Tolee laloo. Amman deemee ifama gaafadha. Nama dhibamu. Anas firoomsaatu dhufee akkas naan jedhe. Giftii. Namoonni ifamaa balleesseera. Yoo natti haasa'uuf iyyamamte immoo dhufeen ifama si gaafadha jedhii itti naayiminaan jedhe. Atis immoo dhiisiif. Namni balleessa. Ati immoo geggeessituu keenya. Tole firoomsa. Nan dhiisa. Akkas jedhama. Namaa dhiisuun guddummaadha. Wow. Baay'ee nama dhiba.
falaasama sobanii nama walitti araarsuu jedhu nurratti raawwatanii. Ta'uu isaati. Maal taatee? Xiqqoo mataa koo na dhukkuba. Anaan na dhukkuba. Taati. Bilisaa maan booddee yaadde. Waa'ee hojii yoo ta'e anis waan an danda'u hundumaa nan godha. Ati duwwaan na jalaan dhibbati. Araddaa kutaatti aanuun. Ganama kanaan kan asitti mun qaban ture garuu maal? Nama biraasitu hojii barbaadu dhageen beeku. Moo kan keessa lama maal adda godhaa? Gatii keessan garuu hin argattu. Ani iftuu miti. Amma natti maalidha? Deebishuu. Gammachuun walumaan gaafa ta'u bareedaa jedhamti. Kanaafuu dhagoon kennuudha. Waajjirichis maqaansaa Tii jedhama. Giiftiin namicha waliin hidhata wayii qabdi jedhan. Namicha isa kam?